Maal jedha beetani? Gizee maraa waan daganne keessatti, jiruu tiyya keessatti alhamdulillah jechuun dhaga. Dhugaa Rabbii. Rabbii kiyya ka jaalala kana guutuu naa kennite, galanni si haa ga'u. Jaalala ummata kanaa kanaa kennite, galanni si haa ga'u. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ittaansee ka fayyaa naa kennite, fayyaa guutuu, qaama guutuu naa kennite, ሌላ ትርፍ ነገር ነው። Bismillah. Amma nama 1200 guuttanii Hin dhabdamoo akka normal? Isinillee wallaahi fayyaa guutuu Rabbi isin haa kennu. Wallaahi jaalalallee isin haa kennu. Isin jaaladha, isin kabaja, wallaahi billaahi. እና tap godhaa, 100,000 galcha. Amma tap tapii bichattaafi. Nama 1200 guunnee jirra. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Cooma nyaatuuf namni 1200, 1300, 1300 maal keessa jirti? Muuziqaa dhiisi kaanaan jedhe tokkom. Darii wayyee wayyee soddaa. Muuziqaa dhiisi naan jedhe tokkom masalatti. ችግር አለ obboleessaa kiraa naaf sillee ima toobannaa. Badii teenna ta duuba keennaa ka kumaatamaan nurra jiru, an qulqulluu ta'eefi miti, ati qulqulluu taateefi miti. Wallaahi billaahi, badii teenna ta anaaf Rabbi bichaa wali beeynu hedduun nutti jira. Si galee? Ta anaa fi Rabbiin keenya bichaan nu beeku, duuba kanatti Rabbiin beeka jechuudha. Kanaafiyyuu hundumti keennayyuu badiin qaba. Si galee? Garuu Rabbiin nu haa dhiisu jenna. Namni kamuu qulqulluu miti. ሁሉም ሰው ይሳሳታል. Namni kamuu jiruu isaa keessatti hin dogongora, waa hin balleessa አይደል? Dhugaa bar, hin balleessan, dogoggora. Garuu ammoo amma dhuguma namni an qulqullu san san sheekallee yoo fidi, wallaahi billaahi, sheekim qeessi mamta, ani qulqulluudha ka jedhee dhibbaan dhibbatti ufamanee Rabbii isaa fuuldura dhaabatu hin jiru. Si galee? Garuu ammoo Allahu gafuurur rahiim, Rabbiin gafuurur rahiim jedhan. Si galee? Dandan, salaamu alaikum. Nama 1300 nyaatna waliin nyaachuu dhuftanii waliin qalla. Wallaahi billaahi, cooma sanuu diimaa ajaa'ibaa kana. Ani qulqulluu yaa qulqulluu. Dandan, dandan, dandan. Yalla gurbaa. Wallahi adduma qaluma waliin qallu. Guys, 1300 taatanii galana nyaattanii. Hadiyyaa Biiftuun Dubaa irraa ergite kana isinitti hima. Yaa Allah, awwala isinitti himachuu warroota. Hadiyyaa kana Biiftuu, Doktor Biiftuu erge Dubaa irraa. Saahibban isaanii walii ta'anii, "Ibsaa keenya, hedduu si jaalannaa, hedduu si kabajnaa, nama jabaadha. Bakka namaa hin kennin, fuulduruma deemi. Abbaan fedhe haa wacuu, leenci hima deema, sareen hima duttii," jedhan jedhanii jabeessanii. So ለራስህ ውበት አንዳንድ ጊዜ ጊዜ takka takka fayyaa qaama keetiitiif መብላት አለብህ። ብላክ ወንድሜ እዚህ ነህ፣ አይቼሻለሁ ወንድሜ። እና fayyaa qaama keetiitiif pirootiinii nyaata tokko tokko nyaachuun bareeda jedhanii na ergan. An garuu garayyuu fayyaa qaba. Waan isaan akkas yaadaniif ani hin beeku. An alhamdulillah qarayyuu fayyaa qaba. Abboo, oduu dhiisiyaa onne. Maaliif akkana isinitti dhaabatti? خلاص sirraa si bas. Suuta jedha, eessa deemtan? Ciistanii lalaalaa jirtan. Kun teettanii lalaalaa jirtan. የት ነው የምትሄዱት? Halkan sa'aatiin eessa deemtan? ምንም. Kanaafiyyuu waan namni ifaajee itti yaadee bar, namni kun yoo jaalata Rabbi namaa kenna. Itti yaadee ifaajee namaa erge kana akkanumaan banuun, akkanumaan namatti agarsiisuun kun በጣም itti ulfaata. በጣም። Shooqaadha. Miti, wallahi wallahi miti. በጣም ነው የምወዳችሁ እኮ። እኔ እኮ በጣም ነው እናንተም በጣም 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 በቃ አለን፣ በጣም በጣም ነው በጣም isin jaaladha wallahi. Oromo hojii qabna saahiba. Abshir jaallee kiyyan, deemta hin shakkin. Wallaahi billaahi isinitti agarsiisa. Yalla bismillah. Tokko jedhaa lafa lakkoofsa tokko tuqa. Tokko. Tokko akka sadii naa lakkaa. Dadan. Yalla. Dadan, nama 1300, 1400 galuu qaba. Allah. እንደውም 100 ol siisu malee hin garsiisu. Maal jechuun min ማለት ነው? Akkanuma nama agarsiisan ifaajee kana mulu, karaa kana mulu deemee 1400 iddee osoo an afaaniin buufatee 1400 boo. Ara guys, በእናታችሁ Ara xiqqoo itti haa boonu. Maa daftanii, maa daftanii guuttan bannaati? Xiqqoo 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 itti haa boonu bannaataa jechuudha. Ishi bakka isinitti hin dheeressu ruhi. Wallaahi isinitti hin dheeressu. Wallaahi isinitti hin dheeressu. Dadan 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 dadan. Yalla, hojii kee nyaadhu. Wallaahi, hojii kee nyaadhu. Maangoo nyaachuun. Wallaahi, hojii kee nyaadhu gurbaan lala. Maangoo diimaa akkanaa kana Awurooppatti nu si erga yoo biiftuu ta'e malee. Wallaahi, hojii kee nyaadhu. Hojii kee nyaadhu yaa. Wallaahi nu si erga maangoo. Maangoo akkana bareedu kana. Dubaay irraa jechuudha. Asibaachuwaan kolkoloo. Karaa meeqa deemee dhufe maangoon kun Dubaay irraa jechuudha. Asibaachuwaan yaaddanii yaaddanii. بالعافية بس. Wallaahi billaahi, hojii kee nyaadhu yaa ibsa. بسم الله. Ana eenyu ana ergattaniiti ani maanti. Ana anaan bana ergattaniiti, guys. يا yaa mucaa achi jedhi. Maangoo dalloo na yaadachiise. Maangoo dalloo. Rabbi siyaasa keessa wallaahi. Maangoo dalloo yaadadhe. Warabban. Asumaaniyyuu waan isinii dhaamu jechuun asumaanuu jechoota takka takka isin jedha jechuudha. Asumaanuu warra maangoo kana na erge, Dooktor Biiftuu, warra marqee nama nyaachisu beekamu. Hedduun isin jaaladha, hedduu isin kabajaa. Thank you so much. Thank you very very much. Isinii galee. እውነቴን ነው የምላችሁ። በፖስታ ነው ተላከልኝ። ማንጎን kun ፖስታ እና erga. Bareedaa fi mi'aawaa mi'aawu kana bira hin darban. Akkas. Siyaasa fa'u. Maangottu maangoo namaa ergaa argaa አስባችኋል? Maangottu maangoo namaa ergaa. Biftu atuu maangoo maangoo na ergite. Dhugaa sitti maaya. Inni Dubaay bimata akka maangoo kanas nyaata. Iccitiin baasa. Wallaahi. Silaa marqa ganamallee galgalallee nama marqita. Nyaata hojjaa wallaaltee jechuudha. Ana ga'uu baaraksanii miti. Nuti ijoolleen garii ga'uu baaraksanii miti. Shan nama guyyatti shan nama marqisiifna. Ayyaan hin kijibe. Wallaahi. Thank you so much. Abduu kiyyaaf shiru wandimme wandimma nagaa ati bannaati fayyaadha. Qo'aa warra naa kenne. Qayi nagaumarraa akkanaa saatti har'a ee fedhikaa wallaahi, bakka garaan kee mul'unna dhukkube bakka ciisutti osoo kolfuu Na miila afaan hin kaa'atin. Haarommaa isa sana. Maangoo bira dabartee bakka haga billaa nyaachuu jalqabde. Maal godhadhee waan ati argite? Dhimmi haasaa. Akka malee. Dabalee si erguu. Mi'a wayii taate akkana garuu. Ee badii, mucaan maal haasaa rabbira. Wayyoo wayyoo. Qoy ibsaa. Dhimmi haami maangoon biyya keenyaa. Wallaahi mi'a ajaa'iba mi'a. Baay'ee ani filee si ergee beeki. Jira baay'ee. Awqaan lokkoo akka ati filtee ergitu. Dhiismee akka asaniif achi hin deemne namni Dubaayitti. Yoo dhufte yoo dhufte yoo nyaatta isaa. Ani hoo rabbuun dhiisaa osoo nyaachii yooti. Cubbuudha isaa. Cubbu wallaahi. Wayyoo biyya Wallaahi gudii wallaahi laazim. Inuma kolfeedha. Amma kana adda fixaa rabbi sodaadhu. Ati waan akkana gahu maalatti ergite? Namatti hin kennin waan akkanaa namatti hin kennan silaa saahibban kan keetii wajjin nyaadhu siin jedha ture waan mimmi'aawa akkanaa kana sheeriin godhani qobama kee nyaadhu.